Mootiin mootuwwan ergamaan jaliilu waan qallaqe keessaa nuuf erge waan caalu akka namni haggee bareettiin qajeelu ergamaan siif jennee makluuqa hundaaf tolu kan karaa jannataatti nama waamaa oolu hattaa duwwootaa haqqirraa fincilu jarumatu dhugaa arguu dugda galu utuudhuma jarree isaan miidhuuf yaalu isaan immoo rahmata rabbirra kajeelu karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu jabaka karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu mushrikootumti isaan jibbee gaafas lolu jarumti jedhiinummaatiin isaan laalu waan jedhanii ittiin arrabsa wallaalu dubbii mootii roomsana namuu kanaa laalu gaafa buusuuf yaaniin hiraqiul wal gahuu wahdahu laa shariika lahu. Akkas nabiin keenya isaan hundaan michuu himama as gahee ni himama seechuu galanni kan rabbee waan kalqe bareechuu silas qalbii jalloo eenyu nuun qajeelchuu hin argamne isaan kana irratan jechuun kuffaarri qurayshii dadhabde waa jechuu gaaf tokko wal gahaa mala wal gaafachuu wayteen ajjee keenyaan jalqaban rakkachuu. Akka uummanni rasuula hin dhageenye gochuuf yoo cal jenne jedhan namni dubbii isaa fudhachuun hin oolu kanaafuu maal hagoonu jechuun waan jedhan dhabane barbaadan tolfachuuf inni akkas jedhanii afaan tokko dubbachuuf waan jedhan barbaachuuf jalqaban haasahuu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له وليد بن مغيرة جري يوم الجنة akka dubbii Muhammad namni dhaggeeffanne inni amanamaadha kaayin akkan jenne takka haqqee nama harka isaatti hin banne achiin tokko kahee yaada biraa kenne biyya hundatti himna waa himtuudha jenne walii dide kun waan namatti hin fakkaanne hunda beeka kanni haala akkasii hin qabne gariin jedhan maal yoo maraatuudha jenne kanas didan takka kun irraa mul'anne takka dubbii Muhammad namaa galuu hin dhabne takka dubbiin Muhammad namaa galuu hin dhabne jireenya isaa guutuu innoo waswaafamne dubbatan erga waan isaan jennu dhabne. Walaloo hogbarruu dubbata yoo jenne kunis hin ta'uu jedha waan isan fakkaanne siirii godhaa jennu erga homaa dhabne waliid kunillee haa ta'u jedhe garuu nan gattamne haalli isaa yeroo taa'isarraa mul'anne yaadadhaa yoo waan inni hin qabne isaan jenne akka namni isa beeku sobduunuun hin jenne. Nu gurguddaa Qureeshiiti akka maqaan nu banne kanaaf wanti fakkaatu yoo sihiriidha jenne sihiriidhaan firoomaa addaan kuta jenne kunoo maatiif ilmaan diigee fixa jenne kana himna ummatatti akka hin dhaggeeffanne waan jennu erga dhabne kanuma haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Jarri durdiini kana qotee gadi dhaabee jarri ergamaa rabbee jaalala of dhabee meerre ilmaan jara anu arguun dhabe. Rabbiin nurraa haa kaasu waan ija nu qabe waa'ee keenyaarraa yoon taa'ee hasabe garii yaanni galeef akka ta'uu dhabe kophaa olii gadi taabee dadhabe. Gariin beektotarraa deebii gaarii dhabe kaanis utuu beeku haajaa tokko dhabe sodaa kan jedhamu dhukkubni nu qabe furmaan nabii bade maqaan diinii jabe. Qawliin rabbii quraanni nama falmuuf dhabe furmaata ofiif qaba nama hiiku dhabe ture erga hojii ofiitiin wallabe addunyaan islaamaa gaafa sana cabe haqqiin abbaa dhabe kanaaf akkas ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Yaa duumessa kufrii kan nurra marmaaru nu ta'uu quban qabnu jarri wal ijaaru nu dammaysuma isa keenyaati yaa jabbaaru akka waan aduwwiin nutti hojjetu barru. Yaa Rabbi jabeenyi sirka malee hin jiru yaa mootii waan fedhe garayyuu jijjiiru. Yaa kan fedha keeti jallataan diriiru hirribarraa kaanee akka of agarru. Hirribarraa kaanee akka of agarru akka hirree tokko wal faana hiriirru akka rakkoon keenya quraanaan diriiru heera rabbii guddaati eenyu nuun jijjiiru. Jallataan jallisaan gar tokko micciiru asitti jallatee asitti diriiru jedhamuutti hin qabu jira akkuma jiruun rakkina har'aa lamni hundi keessa jiru furmaanni quraanaa rabbii malee hin jiru kan maaluu jejjiiru isa malee hin ta'u wahdahu laa shariika lahu. Aayaa duumessa kufrii kan nurra marmaaru nu toof quban qabnu jarri wal ijaaru. Nu dammaysu ummata keenyaatti yaa jabbaaru akka waan aduwween nutti hojjetu barru yaa rabbii jabeenye sirka malee hin jiru yaa mootii waan fedhe garayyuu jijjiiru yaa kan fedha keetiin jallataan diriiru hirribarraa kaanee akka of agarru akka hirree tokko wal faana hiriirru akka rakkoon keenya quraanaan diriiru. Heera rabbii guddaa teenyu nuun jijjiiru jallataan jallisaan gar tokko micciiru asitti jallate asitti diriiru jedhamuutiin qabuu jira akkuma jiru rakkina irraa lamni hundi keessa jiru furmaanni quraana rabbii malee hin jiru kan maaluu jijjiiru isa malee hin ta'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Raayyaa Abbaa Maccaa.